Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kam jirtan dhaggeeffattoota keenya kakayriidha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, rabbii nagaha waliin nu deebise faaruun ka isaati jecha. Guyyaa har'aallee agartanii ka duruusun ramadaaniyyaa irraa dubbanna. Duruusun ramadaaniyyaa darsii sadaffaa irra jirra. Duuba ba wanni agartanii waan kana haasofnu ramadaana keessa jirra, akkuma namni martuu beeku. Ramadaanni agartanii ka ammaan kana gara walakkaatiif deemu jirra. Rabbiin nurraa haa qeebalu jenna. Cufa keessanuu bakka jirtanii rabbi isinirraa haa qeebalu. Duuba waan ramadaana adda godhu, waan ramadaana adda godhu irraa dubbatu jirra jechuudha. Wanni ramadaana kana adda godhu, waan biraatiin adda isa godhu waan hedduu. Ramadaana kana wanni adda godhu waan hedduu jechuudha. Akkuma kaleessallee dubbannee dabarsine. Nabiin keenya hadiisa keessatti waan jedhan, salaasatun laa turaddu du'aa'uhu. Salaasatun laa turaddu du'aa'uhu da'awatuhum jedhe. Salaasatun laa turaddu da'awatuhum. Assaa'imu hattaa yuftira. Wal imaamu al-aadilu wa da'watul madluumi. Nama sadi agartee kadhaan isaan deeffamtu rabbiin ni awwaataa jedha nabiin alayhi salaatu wassalaam. Nama sadi. Sadeenirraa ka duraa namni soommanu agartee du'aayii yoo kadhatee du'aayin isaa maqbuulaa jedha nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Du'aayin nama agartee soommanu maqbuulaa. Namni agartee soommanu tokko yoo du'aayii naa kadhu wanni jedhaniiniif kanaafi duuba. Du'aayin nama kadhatu, du'aayin nama soommanuu agartee maqbuula jedhe. Akkasuma ka imaama aadilaallee maqbuula. Akkasuma hoo namni tokko yoo miidhamee si abaaree du'aayii sirra kadhatellee sunilleen awwaatamtuudha jedha. Kanaaf amma bakki nuti irraa haasa'uu deemnu munaasaba agartee kaashidjaa kanaatiin ka wal galu, salaasatun laa turaddu jedhe. Kadhaan sadi agartee du'aa'iin nama sadihii ni awwaatamti jechuudha. Amma kanaafuu ka warra soommanaa kana keessaa fudhanna insha Allahu ta'ala. Namni soommanu jechaadha du'aa'ii kadhatuu barbaachisa. Du'aa'ii kadhatuu barbaachisa kaasata yeroo iftaaratti dhiyaate saniin keessatti. Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala siif awwaata. Nutiin kun cufti cubbaadha yaa obboleewwan keenya. Tokko tokko kennan nuti warra cubbaa'oo jechu. Duuba warri cubbaa'oon kun du'aa'ii agartee rabbiin kadhatuu nu barbaachisa. Rabbii keenyatti warwaatuu nu barbaachisa jechuudha. Rabbii keenyatti warwaatuu nu barbaachisa. Akka rabbiin guyyaa qiyaamaadhaa cubbuu keenya nu dhiisu. Namni agartee yeroo kadhatu akkaataan kadhaan kunillee kan namni keessatti dogongoru jira. Namni gariin addunyaa callaa kadhata. Rakkinnuma isatti argameef jecha yaa Rabbi agartee kaa mana kiraa kana keessaa yaa Rabbi na baasi. Yaa Rabbi agartee kaa dunyaa naa kenni. Yaa Rabbi intala gaarii naa kenni. Yaa Rabbi agartee kaa akkana naa kenni. Yaa Rabbi akkana naa kenni. Yaa Rabbi akkana naa kenni. Waan dunyaa callaa kadhatuun barbaachisu. Akkuma agartanii nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam du'aa yeroo kadhatu maraa walitti qabee kadhata. Allahumma rabbanaa aatinaa fid dunyaa hasanatan wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa azaaban naar. Akkana barbaachisa. Yaa Rabbi agartee addunyaa keessatti illee khayrii naa kenni, aakiratti illee naa kenni jedhanii walitti qabanii kadhatu malee, waan agartee dunyaa callaa yoo ka kadhatan taate aakiraan jalaa hafti jedhan. Yoo aakiraa kadhatan immoo dunyaan jala seentii jedhan. Asliin kadhaadha akka kana. Kanaafuu agartee kadhaa keenya keessatti wanni nu barbaachisu waan aakiraadha heddummeessu. Dunyaalleen keessuma jirti gaafa sanii. Takkii hoo walitti qabnee kadhatu. Namni rakkinnuma amma nutti jiru kana callaa laallee namni wama gizee harkaa nama qabu kanaaf agartee waan harkaan nama qabu kanatti callaa. Amma agartee dubartiin heeruminillee dhiirtiin fuudhinillee akkasuma duuba namni agartee rakkatee rakkoon adda addaa harkaa qabdu ka hidhamee hidhaa keessa jirullee farajuma addunyaa kana gubbaa callaa barbaadan jechuudha. Akkasanii miti duuba, suni haala kenna malee haala nurraa barbaadamuu miti. Haala kenna malee haala nurraa barbaadamuu miti. Haalli nurraa barbaadamu addunyaa fi akiraa walitti qabnee kadhatu. Rabbiin furmaata nuu godhuu danda'a guyyaa tokko jechuudha. Eega du'aayin teenna awwaatamte baatii ramadaanaa keessa. Kanaafuu agartanii du'aa itti haa calloynu dhiiraa dubartiin. Karaa biraatiin immootu waan du'aayi mana awwaatamte jedhan tana dura dhaabbatu jira. Suni maali? Waan haraam nyaachuu. Waan haraam uffachuu. Waan haraam dhugu. Kuni agartee du'aayii teenna tasilaa qeebalamtu ta rabbiin agartee kaa warra soommanuuf ni qeebala jedhe sanitti taakkoo taati jechuudha. Akka isiin sanitti taakkoo nu jalaan taane du'aayii tana agartanii rabbii keenna kadhannee nyaata halaalii haa barbaannu. Kasbii halaal haa barbaannu. Waan haraam haa dhiifnu. Wani nu barbaachisu waan haraamirraa haa fagaannu, waan halaalitti haa qopxooynuun isiniin jedha. Nyaata keessanii fi uffata keessanii fi dhugaatii keessan waan halaal nyaadhaa, waan halaal dhugaa, waan halaal uffadhaa. Ilmaan teessanillee waan haraamiin hin guddisina. Riba irraa fagaadhaa. Zulmii agartee nama hattanii kaatanii agartee diinagdee sana agartee nyaata godhatanii hin nyaatina. Jireenya agartee fokkataa. Rakkatullee namni agartee ka akkasumatti jiraatetu barbaachisaadha malee agartee zulmiidhaan foon kan kee gabbiftee, kuma nabiin keenya jee alayhi salaatu wassalaam, namni agartee foon isaa haraamiin gabbate ibiddatu itti haqaa jedhe. Namni haraamiin gabbate, nama haraamiin gabbate ibiddatu itti haqaa jedhe. Kanaafuu kanarraa fagaanuun isiniin jedha. Dhaamsa irraaf isinii qabu kanuma. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.